Tigraayin eegallaa. Oolmaa Tigraayinii waraanni kaabaa kuni akkuma itti I think fufetti we're unique jira. Because now Waraanni kaabaa kuni akkuma itti fufetti jira. Waraanni kaabaa ammallee hiikoo hin arganne. Waraanni kun akkuma haaluma cimeen itti adeemaa jira. Gara tokkoon warri Abbuut gara Gondar keessatti babal'atanii jiru jedhamaa jira. Gara Gondaritti babal'achuudhaanii Dabra Zabiix qabachuu isaaniiti kan dhaga'amaa jiru. Karaa gadiitiin immoo karaa Humaraatiinis waraana guddaatu gaggeeffamaa jira jedhamee jira. Asiin gadi dhufanii karaa Waldiyaasii waraa Waldiyaa jidduu Waldiyaasanii karaa Hayiq fa'aatti waraanni warri Biltsiginnaa karaa sana kutuudhaa fi tattaaffii guddaa gochaa jiru jedhamaa jira. Karaa sana kutuu fi akka achiin konkolaataan hin dabarre, akka Tigraay waliin argine jecha tarkaanfii egaa kutanii, kuun kutee, kuun achitti, kuun asitti kutanii wal kukkutuudha tarkaanfii yookiin immoo baay'ee tattaafachaa jiru jedhama. Gama biraatiin immoo warri Biltsiginnaa deebi'anii Kombolchaa qabachuudhaa fi gaara Kombolchaa sana qabatanii jiru jedhama. Kanaaf wanti amma deemaa jiru akka fakkaatutti isaanii akka isaan jedhanitti wanta isaan fudhatan kana gara biyya isaaniitti akka hin galchanne jedhaniiti. Egaa akka deebisanii biyya isaaniitti hin galchine yookiin gara akka move hin goone duraan dursee karaa sana cufuudhanii gufuu itti ta'uudha, akka hin dabarre godhanii, achiin booda yoo darbuu didee, yoo gaafa achi dhaabbatanii konkolaataadhaan wanta fe'ansanii dirooniin dhufee yookiin xiyyaarri dhufee akka gubuudha kan isaan barbaadaa jiranii. Egaa walumaa galatti gubuu fi barbadeessuudha kan qabame. Hojii akkasitti jiru malee hojii biraatti hin jirani. Kanaaf waraanichi ammallee kan akirri isaa beekamee miti. Yeroo iddoo tokkotti warri Tigraay mo'atu, iddoo tokkotti warri kunis amma tokko hin sochoosu. Fakkeenyaa fi Gaashanaarraa gadi akka jirutti Gondar keessattis warri Tigraay iddoo baay'ee haa qabatanii, warri Biltsiginnaa immoo karaa Affaar irraan ka'uudhanii karaa kana cuccufuudhaaf yaalanii jiru. Kanaanis amma tokko injifannoo argatanii jiru. Kanaaf waraanichi haala kanaanii waraanichi eessayyuu hin deemu. Waraanichi achumatti hafaa. Waraana kana amma kan waraana kana kan jijjiiruu danda'u wanta Oromiyaatti keessa deemamu. Kanumaan oolmaa Oromiyaatti deemna. Oolmaa Oromiyaatiin humni Oromiyaa injifannoo argadhe jedhee jira. Egaa amma akkuma isinitti himaa jirru waraana kana ammaanichi waraana kana akira isaa kan jijjiiruu danda'u waraana Tigraay otoo hin ta'in waraana Oromooti. Walumaa galatti kan waan biyyattii sana kan jijjiiruu danda'us waan Oromoon godhuudha. Wanta Oromoon hojjetudha. Warri Tigraay hamma tokko dhufanii yaalanii hanga Dabra Biraan deemuu yaalanii otoo hin ta'in hafeefii jira. Kuni kan ka'ee tokko humna humna sana wallaaluu, akkasumas egaa warri Tigraay teeknooloojii ammayyaa gahaa kana qabaachuu dhabuu, gara biraatiin Abiyyi kadhatees boo'ees diroonii biyya alaatii galfachuu fi isheetti fayyadamuun akka movementiin isaanii yookiin sochiin isaanii akka iddoo gaarii hin geenye godha. Gama kanaan Oromiyaan ijoolleen keenya advantageiin isaan qabanii tokko Oromiyaa muka baay'eetu jira. Dirooniin immoo bakka mukni jirutti hin hojjetu. Ijoolleen keenya bosona keessa waan deemanii fi bosona keessatti dirooniin argee hin dha'u. Lammaffaa, dirooniin inni guddaan kan inni dha'u meeshaa waraanaa gurguddaa fi konkolaataa malee nama dhuunfaa kana fa'aa irratti dhukaasanii yookiin dhukaasanis faayidaa hin qabu. Nama tokko lama ajjeesuun faayidaa hin qabu. Kanaaf amma kan kanatti carraa kanatti fayyadamuun ijoolleen keenya, humni keenya cimuu qabaa. Kanaaf kan keenya immoo kan isaan itti duulaa jiranii warra kaadiree bobbaasanii, kaadireen kunii bakka hunda deemee ijaarsa akka ijaaru fi uummata naannoo akka faallaa dhaabbatan gochuu irratti uummanni faallaa sana dhaabbachuu baatus sanaan alas waraana idilee hedduu bobbaasaa jiru. Kanaan har'aa keessattuyyuu Beeggii bilisa baasuudhaaf jedhanii karaa Asoosatiin waraana bananii ture jedhame. Asoosarraa ka'ee waraana banee Beeggii to'achuuf kan ture waraanni bilchiginnaa ofumaayyuu waraanamee akka malee rukutamee duubatti akka deebi'eedha kan dhaga'ame. Sanaan alas iddoo baay'eetti Harargee keessatti, keessattuu naannoo Odaa Bultumitti mana hedduu gubanii jiru jedhamee jira. Wallagga keessas iddoo Guutee jedhamutti waraana hamaatu geggeeffame. Achittis waraana geggeeffame kanaan ijoolleen keenya kaampii diinaa barbadeessuudhaan meeshaa waraanaa hedduu achii boojitee jirti. Kanaan egaa waraanni iddoo baay'eetti injifannoo argatee jira akka dhageenyetti. Ittaanee beelli Oromiyaa hammaataa jira. Beelli kunii garmalee hammaataa jira akka dhaga'aa jirrutti. Beelli kun iddoo baay'eetti miidhaa guddaa geessisaa jira. Booranatti kan horiin yookiin loonii uummataa kan du'anii 86,000 ol ta'anii jiru jedhamee jira. Daa'immanii mana barumsaa deemuudhaaf gara hafuutti deemaa jiru jedhama. Kuni kan ka'e, kanarraa kan ka'e, beelli kun kan baranaa qofa otoo hin ta'in bara dhufullee akka itti fufuudha kan dhaga'amaa jiru. Kanaa kan beelli hamaan akka gale, beelli hamaan Baale keessa akka jiru, akkasumas Boorana akka jiru, iddoo tokko tokko akkasuma akka jiru himamuu jedhamee achi mariin godhamee, daataan hundi sassaabamee, daataa hundi sassaabameenii waan biyyi uummanni sun rakkoo guddaa keessa akka jiru hubatamee, kanaafi wanta kanaaf hubatamee, kanaafi kanarraa kan ka'e jechuudha. Kanarraa kan ka'e gargaarsi gahaan yeroo gabaabaa keessatti gahuu qaba uummata kanaa. Uummanni kanaa gargaarsi hin gahu taananii uummanni kun garmalee miidhamuu danda'a jechuudhani warri gabaasa dhugaa dhiyeessanii fi ture. Haa ta'u malee mootummaan gabaasa kana awwaalee hanga ammaa otoo hin amaniin hafee jira jedhama. Mootummaan ammallee hin ganaa, mootummaan ammallee amanee hongeen rukuteera. Hongeen uummata koo na jalaa rukuteera. Kanaafi na birmadhaa, naa hirphaa jechuu sodaateeti kan jiru. Mootummaan kana kan sodaateef egaa obvious waraana geggeessaa jira. Waraana kana irratti inni waraana waa'ee waraanatiin ala waa'ee loltuusaa naa deeggaraa malee uummanni beela'ee, uummanni yoo beela'ee iddoo biraa deemee nyaachuu danda'a yookiin maalii ta'uu danda'a jedha jedhan Abiyyi. Kanaafi wantichi rakkisaa ta'e malee silaa furmaata hin argataa nuun jedhanii. Kanarraa kan ka'e daa'imman amma torban tokko, torban lamaan booda mana barumsayyuu deemuu dhiisuu danda'u jedhameera. Iddoo hedduutti egaa namni waan nyaatu dhabee guyyaa 3, guyyaa 4 beelan otoo waa tokko afaaniin namni yookiin afaan hin kaa'atin oolee bulaa jedhamee jira. Kanaafi kana abbaa hin qabnu, uummanni addunyaa egaa warri biyya alaa jirtan kuni gargaarsa gahaa akka gootanii fi asumaan isin gaafannaa. Oduun keenya ilaalu PPn qeerroonii deebi'ee nu guraara jedhanii sodaachaa jiru jedhamaa jira. Kana egaa kana marii isaanii irratti kaasanii jiru. Marii isaanii amma sadarkaa garaagaraatti dura gara kaabinee keessatti ka'ee amma deebi'ee naannoo naannoottis gaafiin yookiin waan akkasii akka dhiyaachaa jirudha kan dubbatamaa jiru. Kanaafi abadanii qeerroon deebi'ee nutti ka'ee jennaani achiin booda bannee jirra. Akkuma Wayyaanee balleessee nus nu balleessuu danda'a jedhanii sodaachaa jiru. Qeerroon deebi'ee kan hin ka'a jedhamee sodaatame keessattuyyuu ergaa gatiin boba'aa kun dabaleen booda jireenyi garmalee hammaatee jira. Jireenyi garmalee hammaatee waan jiruufi jiruun jechuudha qaala'ee jira. Jiruun waan qaala'ee jiruu fi dargaggoonni hedduunis hojii dhabanii waan jiranii fi kanaafi kana caala maaltu dhufuu danda'a jechuudhani. Ijoolleen wal waamtee hiriira bahuu dandeessi. Achiin booda akka bara 2016, 17 sana ta'ee jennaani homtuu wanti eeggannus, homtuu wanti hafus hin jiru. Akka durii sana wanti nagaadhaan gadhiisnee yookiin nagaadhaan akka isaan hiriira geggeessan goonee argannus hin jiru, baay'ees nu rakkisaa jedhanii jiru. Kanaafi egaa akka isaan dubbatanitti ammumarraa jalqabee qophiin godhamuu qabaa. Qophii gahaa goonee qeerroon akka deebi'ee ijaaramee hundee keenya hin buqqisnee ammumarraa qophiin godhamuu qabaa jedhanii mari'atanii jedhanii. Ittaanee waraanni waraana kaabaa kan jalqabe Abiyyi jedhamee jira. Egaa har'aa New York Timesiin baasee jira. New York Timesiin waan bareedaa, waan ajaa'ibaa baasee. New York Timesiin waan bareedaa, waan ajaa'ibaa kan inni baasee duraan dursee Abiyyi biyya Eritiriyaa wajjin walii galuudhanii kan Tigraay weeraruu jalqabanii, jalqabumaa akkuma aangootti dhufee Isaayyaas wajjiniin araaramanii jedhamee jira. Ergasii asii egaa kan ifa ta'e qofa yeroo 12 ol wal arganii ifa kan mootummaan ibsee jechuudha. Haa ta'u malee sanaan alas yeroo baay'ee deddeebisee wal arguu danda'a, wal argaa ture. Dhokateeffaa Finfinnee dhufaa ture. Akka gaazexaan kun ibsutti yeroo tokko tokko nama tokkotti iyyuu hin himamu, warra aviyeeshinii qofatti himamee achiin booda xiyyaarri isaa hin dhufaa, achi konkolaataan addaa ramadamee fi achiin booda gara masaraa deemee Abiyyiin wal argaa, achi waan barbaadu mari'atee deema. Abiyyis akkasuma gochaa ture jedhanii. Kanaaf erga sana godheen booda Nobel Prize argate. Nobel Prize gaafa argatee jedhu waraanni hin jiru jedhee ture. Waraana jechuun balbala azaabatii jedhee jira. Akkas jedhee deebi'ee egaa waraanumatti galee innuyyuu mataa isaatiin. Egaa kuni Nobel Prize argachuun isaa waan ergaa dogoggoraa dabarseef yookiin kenneefi, hubannoo dogoggoraa kenneefi jedha. Abiyyi durumaayyuu inni beekaa akka ta'ee fi inni cimaa akka ta'e, inni hunda nama hunda caala akka beekumsa qabuu fi dandeettii addaa qabu godheeti kan ilaalu. Akkasitti kan inni of ilaalu akkasuma isa qofa miti. Egaa erga Nobel Prize argateen booda immoo namni akka koo beekumsa argate, beekamtummaa argate hin jiru. Addunyaa guutuutu nu jaalata, na jaalata, addunyaa guutuutu na dinqisiifata. Kanaafi ani furmaata addunyaayyuu of harkaa hin qabaa jedhee amanaa ture. Kanarraa kan ka'e egaa Nobel Prizein kun erga kennameen booda ana namni haga koo beekamu hin jiru jedhee. Kanaaf akka inni jedhetti, gaazexaan kun jedhutti, Septembarii keessa yookiin Fulbaana walakkaa keessa Zoomiidhaanii karaa viidiyoo konferensiidhaanii hooggantoota naannolee himatee argee jira. Hooggantoota naannolee karaa saniin, karaa virtual meetingitiin erga walitti qabeen booda itti himee jira. Waraanni Tigraay fi nu gidduutti banamuun isaan oolu, gaafa waraanni kun baname waraana kana opereeshinii guyyaa 3 qofa geggeessinaa, guyyaa 3 hanga 5 keessatti opereeshinii kana xumurree hooggantoota juuntaa yookiin hooggantoota Tigraay achirraa darbannee hin deebina. Rakkoon tokko hin jiru. Kanaafi opereeshinii gabaabaa keessatti deebinaa jedheeti kan inni yaade. Egaa amma darbatee deebi'uu miti, ofiif iyyuu irraa darbatamuu fi kanaan gaazexaan kun akka himutti Jeneraal Adam Mahammadis kanatti ka'ee jedha. Kan warra Amaarati namni kuni. Egaa innis kan inni ka'ee fi waan mormee fi Waan waraanicha mormee fi yeroo sanitti namni waraana morme hundumtuyyuu ari'amaa ture, nama tokkoo fi yaadni fi akka hin kennamnee fi carraan hin kennamnee fi jedha. Kanumaan oduu ittaanutti deemna. Oduun ittaanu Jawaar faa ni bahuu jedha. Oolmaa mana murtii isinitti himna. Manni murtii egaa har'aa waa'ee Jawaar faa irratti mari'achaa oolee jira. Dhimma isaanii ilaalchisee murtii kennamee jira. Murtiin namni tokko kennamee jira. Murtiin kenname kuni kana duraa Jawaar faa gaafa dhaddachatti dhiyaatanii abukaatoon isaanii haguuggaa duuba dhaabbatanii akka dhiyaatanii kan jedhu kana durasii ilaallee kun hin ta'u jennee jirra. Ammasii kun hin ta'u, kuffisnee jirra jedhanii jiru. Kanaafi ammaan achi dhimmi akka qaalluu golga duuba ta'anii si argee argitee waliin jedhanii fi gaafa akkas akkasii, gaafa akkas akkasii, yoo akkas gootu akkas gootu jedhanii waanuma lafaa uumame sana odeessuun akka eenyuyyuu hin fayyadne itti ibsanii jiru. Kanaafiyyuu fuulduratti haguuggaa duuba otoo hin ta'in jira jechuudha wanti kuni. Sana malee akka isaan jedhanitti, akka amma dhagaa jirrutti, kan biraa kan gaafatamee isaan mana murtiitti hin dhiyaatu moo hin dhiyaatanidha. Kan ammoo jarri lamaanuu warri hin dhiyaatu jedhanis, warri hin dhiyaatan jedhanis ragaa isaanii akka dhiyeessatanii gaafatamanii jiru. Kanaaf yeroo gabaabaa keessatti mana murtiitti tarii deebi'uu dhufuu danda'u. Hin hiikama jedhamee oduun odeeffamu tokko jira, garuu oduun kun dhugaa ta'uusaa wanti mirkaneeffanne hin jiru. Haala namoota baay'ee gaggaafannee jirra. Namoonni gaggaafannee lakkii sobaan jechaa jiru. Haalli waan sana haalli haalumti akka yeroo kanatti gadhiifaman godhu hin jiru. Wanta baay'een amma egaa biyyattii kan bulchaa jiru warra Amaaraati. Warri Amaaraa biyyattii bakka bulchanitti Jawaar gadhiisu jennee hin amannu. Hooggantoota siyaasaas gadhiisu jennee hin amannu. Kanatu jira. Gama biraatiin gamtaan Afrikaa yeroodhaa fi gara Naayiroobii haa deemu jedhamee jira. Kanaanii Naayiroobiin gamtaan Afrikaa dhufee harka bal'iseen fudhadhaa jettee jirti. Egaa biyyoonni hedduun kana kan isaan hawwaa jiranii otoo jennu, gamtaan Afrikaa Finfinnee akka ta'u durii jalqabee dippiloomaasiin guddaatu godhamaa ture. Karaa dippiloomaasii biyyattiin ajajjee sanaan alas wanta baay'eetu qabeenya baay'ee achi qabaa, fakkeenya fi headquarterii isaa sanii qarshii miliyoona 100n, doolaara miliyoona 100n Chaayinaan hojjette. Kanaafi Chaayinaan hin kasaarti jechuudha wantichi gara Keeniyaatti gaafa deeme. Kanaafi Chaayinaa garmalee miidha wantichi. Isaanis kan jedhani yeroodhaaf malee guutumaan guututti miti. Yeroodhaaf fi waraanni kuni akka malee itti deemaa jira. Waraanni kuni akka malee ta'aa jira. Kanaafiyyuu hojjettoonni keessanii haa ba'anii jedhaniini Keeniyaanii namoota baqattootaa fi keessattuyyuu warra Afrikaa Yuuniyeenii keessa jiranii yookiin hojjetanii, akkasumas dhaabbilee idil addunyaa hedduu simachuudhaa fi qophiirra jirra, waan tokko rakkoon hin jiru, kanaafi haa dhufanii jettee jirti. Inni oduun keenya dhumaa, mootummaan Abiyyi mootummaa gamtooman balaaleffatee jira. Mootummaan gamtooman egaa keessattiyyuu mirgi namaa, manni marii mirga namaa gaafa jimaatatti ta'a. Gaafa jimaataa sanii biyyoonni gaafatanii fi biyyoonni biroo kan miseensa hin ta'inii argamaniiti dhimma kanarratti mari'atu. Kanarratti egaa warri biltsiginnaa mirgi namaa kuni mirguma namaa ta'uusaa yookiin immoo kan UN ta'uusaayyuu isa shakkinee jirra. Maaliifii waan hundumaayyuu qixa laaluu otoo qabu otoo qixa laaliin hafee jira jedhanii jiru. Kanaan warri Tigraayii iddoo baay'eetti miidhaa gaafa geessisanii miidhaa geessisan jedhanii yeroo gabaasnu hin argine. Yeroo biraa immoo yeroo sana qofa otoo hin ta'in UNESCOon yoo Laallibalaan qabamtu, Laallibalaan waan garaagaraa, qabeenyi biyyattii sanaa, qabeenyi aadaa gaafa barbadaa'u UNESCOon waan tokko hin jenne jedhanii jiru. Sana malees WHO'n homaa wanti inni dubbate hin jiru. Hospitaalli Dasee gaafa saamamu, wanti garaagaraa gaafa saamamu, namni tokkoyyuu waan tokko kan jedhe hin jiru. Kanaafi kuni kan nutti agarsiisu waliigaltee wayii akka jiraatudha. Kanaafi isaan callisan malee waan biraatii miti jedhanii jiru. Gaa dhaggeeffattoota keenya, oduun keenya